waan huqubii qixxee dhageesse baran buusii waliin buusuuf waan qixxee dhageesse bar. Alhamdulillah, dacha'an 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 abadan hin dacha'an abadan, du'ee sagal gubadha malee inuma hin qabu. Kaanillee deema deema deema, achitti haasayadha, fixadha, arraggafadha, kotta biyyen na nyaate kaa konfiin shafaxaan. Bismillah, please seeni. Laa habibi, an buusii buusii buusiin achi buusii buusiin achiin dhaqee jira, wali buufadhu natti haftu ganaani danda'u mashaqqaa dubartiidha. Wallaahi dhiira naa wayyaa, gowwaa ilma dhiiraa naa wayya dubartii irra. Hay bar gizee qaama kan koo kana bar gizee qaama kiyya kana gizee akkana gabbiin tan bar madaa dubartii, madaa dubartiin nama deessite as keessa jira bar. Wallaahi abdii koo, wallaahi dhugaa sin jedhaa bar, osoo qaama kan koo kana akkana asin gabbiin tani madaa dubartiin nama deessite as keessa jira. Torkin na baasa. Sodaattu sodaattu kagara. Ni torkin na Manatu si ari'e. baasa. Os os, an si beeku miti. Cablaaqqa. Habibti, ni torkii isin bira na darbee achi deema yoo jedhu qabamuu dide. Wallaahi li torkii miti. Rabbiin sagalee Rabbi nyaara kaatee haa. Yaa Wal Muniraa. beekaan arraba qabdu jee Muniraa. Rabbiin sagalee nyaatuun nan deebisin. Xiqqishuma takka nama isirra bareedu garraa sukkarri sammuun isii yaa'e. Eenyu narra bareeda? Rabbi jedhaati, hundi keessan ashaangulliitii lafa yaa kana fakkaatanii, eenyutu akka kiyya bifa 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 Rabbii uume? Nama siirra bareedu jette. Maashaallah, ni babbareeddu. Haadha faatee ijoolleen hin babbareeddu amma dhuguma sani mi haadha faatee. Wallaahi wallaahi haadha faatee. Ooltanii ooltanii bara huqubii wayii qixxee seene se'e bar, huqubii wayii, buusii wayii taji'aa. Bari kumaatti fiddee lubbu harkuma keetii fidee bar. Sumaan naqee bar jara. Ameerikannaan jalaa qabe ka. Deemee deemee buusii qixxee dhageesse yaa bar, buusii ji'a wali buufatan, huqubii tabirri shan shanii sadi sadii wali buufatan qixxee dhageesse. Ay, Rabbiin na baase akka. Ati duba ifii fiddeen narra feetee na jalaa deemta, ati silaa ifii fiddeen narra feetee deemta. Qabeenya faranjoota waliin haasa'u qaba, ana Oromoo tiyyaa waliin osoo sa'aatii haasa'u dhabe. Yalla hayyaa. Nama tokko fidee. Nama takka fidee hayyee. Amma isin lafaa kaatanii qucci bidiggii hojjechuu, push-upii hojjechuu hundaa ni dandeessan saa? Ta'a. Akkam jechuun waan biyya kana halaala. Waan biyya kana halaala. Yaa Hayya. isanii nyaatanii jiru kaa TikTokii keessatti namni shaaworii galee daakuu dibatee qaaraa nyaatee jiraata bar, maal taate? Akka Rakkoon qabu. Haadha faatee, ani gama kiyyaan sirra qal'oo. Sirra qal'oo ani. Sirnarraa gabbattuudha. Dhagayaa, yaa yaa Oromoo, dhagayaa. By the way, waan Muniiraan gootu faaya jiruu godhuu hin dadhabdu hin jedhu. Ani Muniiraan na godhaatti akka wanti jira. Obboleettii tiyya Muniiraa tu bar, Muniiraan tu bar, kottu Muniiraa laali, Muniiraa laali, garaa isii laali, garaa isii gaalaksii Muniiraa laali, kalaa furdoo seete laali, Muniiraa as laali, as laali, Muniiraa as laali. Mee laali. Achi siqii dhaabbadhu, achi siqii, achi siqii kaameraa irraa. Muniiraa as laali, Muniiraa nama qoricha qabu seete, Muniiraa uffaa Muniiraa. Mul'attu, wallaahi mul'attu, achi siqii mee. Haa kaafatanii suuraa laal, as laali, as laali, laal garaa Muniiraa laal, kalaa gartaa laal garaa Muniiraa. Ol jedhi qajeelcha, yaa yaa Muniiraa qaddoodha. Wallaahi kunoo, wallaahi kunoo, kunoo laal, kunoo laal, laal. Dabbaa hoo, dabbaa, dabbaa, dabbaa. Muniiraa, Muniiraa, Muniiraa kuruuza garaa guuttattee deemti seete akka qasitti. Muniiraa garaa sii akkana, mudhiin sii akkana. Dabbaa hoo. Gabaree. Dabbaa hoo, dabbaa laal, ani dhaqquu dabbaan na achi deema laala, na achi, na achi badoo. Alaa deemtu na nagaree. Hin jiru har'a. Muniiraan maal nyaatti kadhate? Maal nyaattee kadhate godhu somoona kana? Ani garaan kiyya akkana, garaan kiyya mudhiin tiyya akkana laal, mudhiin tiyya akkana. Akka akka. Kadiiriin fidaa, qoy buusii tana waliin nu haa qabu. Simmin qoxoriidha. $20 dhageeffadha yaa uummata biyya. An kan jedhu Noo baasii. mormee bire lubbuu teetiif daladdaami. Waan amma naa qoofte kana hunda baajanni eenyuun irra ta'a garuu? Tan bichaa sirraa barbaada yaa Muniiraati. Dhaggeeffadhu. Okay, na dhaggeeffadhu laal. Kasiin riyaala 5, biyya keenya kana immoo riyaala 5n, riyaala 5n xaasaa takka torban tokko. Tuunaan tuunaan qorqoorroon gosa sadii jira. Tuunaan biyya kanatti qorqoorroon takka birrii ta'a 35tu jira, takka ta'a 45tu jira, takka ta'a 50tu jira. 50 san sun irra wayya. Ani amma isii kana godhee akkasin nyaadhee ganama galgalatti guyyaa Nyaatturee. Biyya Kanaadaa deemuuf biyya Zayita kana. Bittu, laal, dhaggeeffadhu. Zayita bittu, salsaan bittu, waa takka waan gaazan bittu, yoo barbaadde illee ni dhiifte firraa. Waan karasha kana guutuu kudaara irra deebista. Nyaata kee kudaara, kubzii babbareedduu bitattee salataa kee nyaatta, apple kee maashina daakkatta dhuyitee, burtukaana kee burcuqqoo takka ganama ni dhuyite. Ma'a salaama, garaa si Lammaa guddatu sareetii borcii jajjabaadhaaf baastu. baajannummaan eenyu baajanni Reefu reefu waan ammaan. ji'a takkaa Nyaatu bishaan baruusaan. waan ji'a takkaa doolaara Nyaatu baruusaa fi gara galu maal baruusa nyaataa biddeenaan nyaatu sadii nyaata, rakkoon qabu. Wallahi ruuza nyaadhu ani. Wallahi. Ruuza erga gaafa Kuweetii bahe ji'a keessatti akka ta'e, erga gaafa Kuweetii bahe amma Ramadaana keessa guyyaa 2 affeene mana kanatti ruuzaa walitti deebi'een beeku. Wallahi yeroo iyyuu hin qabu. Aslan biddeena nyaatu. Kiraa manaa narraa kanfallaan waan kiraa manaa saniin an deemeetiin nyaata hunda hin godhadha. Waan ati jette kana hunda hin bita yeroo takkatti jechuudha. Ji'a tokko guutuu na hoj- na na fayyada waan ta'eef. Haadha Sallatan faatee, haadha faatee, waa siimuu, waa siimumma nama asirratti illee goggoru nan godhiniiti. Raashinni biyya tana irra kishaati. Riyaala 300n kaf godhee si erga laayizaa biyya irratti daraasha kee ergadhu. Habibti, raashinni biyya keessan irra kasa biyya kanatti jechuudha. Inni kuni gaafan Kaayiroo dhufu, wanni kun gaafan Kaayiroo dhufu birrii meeqa ture? Birrii 18 ture. 18 laa 15 ture gaafan Kaayiroo dhufu. Waggaa gaheeraa miti an amma waggaadha. Amma immoo meeqa beektaa? 32. Maal jetta Laal ishii? amma salaxaa fi kuduraa kana cumaa bitattaati, waan akkana akkanaa kana asirraan si erga. Xaasa xaasaa lolluutu kana ni nyaatta. Du'aayi naa godhi, sadaqaa ummaatu jab. Rabbi haa ga'u. Siif Maal habibti, ani yatiima, wanni na sadaqattummaan inni ani beekaatiin of qabee ta'aara malee osoo gadi bu'eetiin akka Nyaadhu. Sadaqaan maal inni yatiima kana sadaqattu ati sadaqaadha. Ummati kiyya, du'aayi naa godhi. Namittiin tun bara inuma na ajjeefte bar, wallaahi inuma na ajjeefte bar, inuma na ajjeefte. Kasaare wallaahi. Yaa yaa lafaa teeti ija yoo naa gooteef maal qaba? Haadha teeti yoo gooteef si rakkoon qabu, an siifin erga geeleeti ija. Wallahi boru ganamaan si erga. Wallahi adaraasha kee naa ergi lubbu. Wallahi wallahi kan inni hin sobne nyaqa godheetiin si erga kiiloo diidii laal yoo xiqqaate kiiloo diidii. Sooriyaa Sooriyaa buqqaatee Finfinnee keessa jiraattu saniin gad ergi deemi. Haati faate maal sadaqaa ati qorqoorroo irdaataa raashina warri Su'uudiidhaa siif kenne ati bittee wanna gootee gara mana keessa sila sila jala guurtee An takkaa nyaatan finne, haadha faatee, biyya tana bilaali. Takkaa na dhageeffadhu. Raashina. Mistira kiyyaan sii ma dhageeffadhu. Tuunaa hin kennanii, aanan hin kennanii, zayita hin kennanii, sukkaara hin kennanii, ruuzii hin kennan. Raashina mootummaan wali qabe kana isiin irra gad erguu deemti. Ka gara sira jala wali qabdee gubbaa teettu. Jaarsa qaba. Na dhageessi. Misa qursii iraatii eeddee akkasitti jaarsaaf jettee sa'aatii hunda waan nyaata hunda bayyanatii hunda gootee hin fixxu. Kokkeessii Ati maal rakkatte? Anaa si erga, maal si naqe? Anaa si erga, ati maal rakkatte? Siif hin ergaani. Yaa katiin koyi sannee birri irra wal labaarra baga dhufte bulloo sodda. Haati faatee maal? Ala. Yaa Rabbi narraa dhorki. Eewa. Mee qoy, sagaleen hin dhaga'u. Ala. Lubbuu. Rabbiin Anta bakkisee. bagaalaa. Haadha faatee. Lubbuu. Min min jaab. Onne. Maal maal ta'an? Ee, ol baasi jinte. Garraa. Haa, hin dhagaya, hin dhagaa, labeekiyaa hin dhagaya. Lafittii tiyya. Mooya. Wayyee wayyee. Mooya. Maali osoo beektuu waan akka kajjuuf? Maal rakkoo qabara? Itti himi illee wal lammeeffannaa, itti himi kalaas na soddaa siin jedhu san hin tooybadha. Xurumbaa kee dhiisii. Qaata toobachuu qabda ture sila. Kadiirii hin dhaga'u. Muniira jaarsi biyyaatti bilbilee taanii koomentii dubbifti. Ani maal qixxeen dhage jedhaa bar, hin miliqee bar, hin miliqe, hin miliqe, hin miliqe. Kadiiriin qixxe dhiisee miliqe, alhamdulillah. Uff. Anamma du'aayi leencaa kanarra jira. Du'aayi live golit kiyya tanarra jira ana. Wallahi miliqe. Hay. Muniiraadha jaarsi biyyaatti dawwale. Maal haasayaarta jedhaan ilaal sa'aatii kana. Taanii koomentii dubbifti. Kadiiri erfoonii gurra lamaanii akkana ta'e akkana akkana godhata waa takka nan dhaga'u. Keeri maaf inshaallaa. Baga miliqxe warri jettan lakkoofsa takka takka barreessaa. Amma gurbaa warra anjii tokko bira dhaqa'ani. How are you? Welcome every day yesterday. Abbaan wallahi laazim nama bade jirtaa. Way maashaallah, boora kiyya akkamtama duraa jaala boora taatee gabbaate. Qoya geen maal takkana si buleesse. Maa baddee qoy dhugumaanuu. Wallahi yaa ibsaa kiyya hin heeruma jedhee ka'ee of sodaadhe akkam. Maal sodaattaree maa? Way onlaayinii kanarraa na galtaa jedhee sodaadhe, ni heeruma jedhee maal jettaati? Hin yaadde. Ee wallahi ni heeruma jedhee beektaa ilumaa ilaa yoomi akkana kophaa kiyya ciisadhe gizee biraati miti gizee akkana galgala buqqee lafa kaa'u kana waa'ee jaarsa na yaadachiisa. Booy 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 na godha hirkifadhu akka waan jinniin akka kanatti. Jaarsa gizee saniin dhabdeereet. Ananta godha qo'amin barbaada malee ka boru surree mana jaartii bakka birootti baafatee iftaan surree bakka biraatti baafatee torbaanii harka takka dhufu maal godha yaa ibsaa kiyya taanaan ala xuula barbaada malee ani. Erga waan lama jaalatuun hin ta'u kaa erga. Guutuu sodaatte, onlaayina sodaatte yookiin akkuma sanii bichaa sodhatu yookiin. Anamma osoo ati biyya kana keessa jiraatteeti. ለሁሉም ነገር ህይወቴ አሳልፌ እሰጣለሁ። Wayitu mataa akkana gaggaatte si dhufaa. Gizee mataa akkana baxxaaniyyaa keessa gakkaa'ee ilaali dhufee fooxaa kana akkana kallacha kanarra buufadheetiin jedhe ilaali. Sanuu beeki halkan waarii qixxee wanti gurraachi guddaan tokko fidee mata dhufee buqqee kiyya kanarra lafa dhaya. Gizee lafa ol ka'u eenyu na argu. Namatu waan naan jedhe beektaa? Haadha baatee porofaayilii irra si kaa'atte. Laa yaa ibsaa kiyya porofaayilii irra si kaa'adhee bilaasha beerri gaggalambattee narraa dhiichifti. Dheengaddayyuu viidiyoo kiyyaa kan kee fuudhanii wal bira hidhanii ajjeesuu heddii harma hoosisuu heddii. Waggaa meeqatiif saayyee dhugama dhugaa. Maashaallah jedhanii baru wal bira nu ka'anii sargi. Ka sargii mara jira dhagalle veeloo si uffisanii ana suufa uffisanii. Waluma biraa bareennaan argine yaa rabbi waan bar rabbiin kun akkana faaya wal bira nu dhaabe akkam mee gisee sammiirra akkamii osoo fuudhe waan jettu wayii qalbii keessa sin dhufne mee hicciiti ma godhi. Wayini silaa guyyaa akkanaatiin dhaga'e jedhee yaadeetu. Ah, boora kiyya walla ati bar waa keessan laaltaa bar. Kanumaaf dasna jettaa. Akkana jirta kunoo wallaahi billaa maashaallah. Kanumaaf dasna jettaa bar. Wayini. Mina araga fageenya na dhoowwe malee si yaaduun dhiisne. Qeera san gartee. Haadha too jettee bar. Allahu akbar. Hin qeerattu reeti. Hundaa daandeessuu koo yaa bara fakkaattu narra gaasiif bayaata akka kan kee takkaan dhalanne hin jettu ati. Wayyo wayyo kama faayina dhufe si jedheera. Diintuun tun bar jaalala baay'ee hagana hunda hin beektu bar yaa ibsaa kiyya alhamdulillah jedhe hagatti tanaayyuu jaalala tanaa beekuudhaaf ati dhugaa rabbi. Homa haganaa waa namarraa fahamtu sin se'u bara. Sisirraa fahamaar kama namaa kan na dhibe malee. Garuu yoom fuudhu heddaati. Inshaallah waan day. Asii heerumsiisee. Illee waan ta'e warra faranjii sanatti daddammaramte jechuudha. መሆኑ ነው እንግዲህ። Amma kun biyya faranjii kana dawwaltee akkana akkana giseetteen inshallah one day I am see you, I am next day qofa siin jedhan. Next day sun guyyaa ga'u rabbi haa beeku. Samoora kana illee baroo takkara gammataa hirkadhu billee suufaa fi veeloon sun billee ture jechuu jammaree beekta. Taadaa walaafuu nu qaamaan rakkoo qaba kun haati waggaa meeqa sin? Waggaa kiyya maal goota waan naasii ta'uudha. No jechuun anam waggaa waggaa takkaan si jaala na fakkaate na caalta na fakkaate bar. An 27 kan kee meeqa? Bakka waggama 2 yoo akkam na caalta waggaa 25 guute. Rakkoon qabu dubartiin si jammar jaarsa caaluu qabdi haalaan adabattee qalbii nagayaatiin mana buluudhaaf dubartiin yaada liqimsitee ta'uu qabdi bar dubartiin. Taanjoo liqimsi. Dubartii hancufa liqimsitee ta'uu qabdi. Maagitu kakka feeta Laa jennaan. laa laa sun daa'imaa dhiisi sun daa'ima sun daa'imaa dhiisi. Laa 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 maakiyaa jiraachuun feetu ati yaa ibsaa kiyya osoo kaatanii biyyatti illee galtanii hin jettanii sa'a 24 ati karama cufta karama cufta lafuma qotti. Ay. Isiin laali muuziqaan mana keessatti guyyaa takka gizee roomaantikii ta'ee gizee maalii ta'ee muuziqaan isiin mana keessa bantu irra marsi bubuqqis. Kanuma. Ati sa'aatima 24 ati ulee qabattee fiiguu barbaadda. Bakka. Nama kee fuudhan numa rakkatee bara. Maamee bara amma dhabame qabsoo dhiisanii yeroo mollaa irratti maa dhiistee arisiin illee amma. Fikirii Wallahi jammartee mana malee ammallee laali kaa gizee sirba jaalalaa banan jaali takkatu achi waa'ee sirba maastar pilaaniidha. Maastar pilaanii jedhanii manaan si cicciiruuf jennaan laal kaate duruu lafa. Iyyattee lafaa kaate hirriba keessa illee dhageenna. Daa'ima ammallee daa'ima. Dhiisi waa'ee jaalala hin bilchaanne jaalalaan. Garuu isiin akka jettetti dhiiraan cufa liqimsinaa hooya jette. Ati hancufa liqimsine isiin hancufa liqimsine adda taatarree rabbi rakkoodha bar. Ganama galgala jaarsummaa mana keessaniitiif iyyaansa mana keessanii lukkuma lukkuu kaate taate. Dubbii lukku wallaan gaar lukkumaaf lukkuu wal lolta taate dubbiin. No no sanii miti hin taatu sun sun hin taatu laa. Amma namni sii ta'u anuma. Ana malaali yaa karaan cufu yaa waa takka sa'a 24 laali fiilmi kana laalla jechuudhaan ifati laal fiilmi majaalalaa kan waa'ee majaalalaa yeroo irra marsii bubuqqisii iyyuu hin qabnu maal taate ati. Gaafa biyya Irra marsii. Gaafa biyya galle waan laafi Itoophiyaa barreeffannee galla kallacha kenna irratti akka namni tokko hin dubbanne waan amma as godhaa ture dubbanne. Lafaa ta'e. Waan ofii hagammaa fiilmi kan faalaati. Fiilmi maal laala yaa ibsaa kiyya rabbi jedheeti singilii ta'anii fiilmii ilaaluun ni jirti jettee yaadda ati kun. Maa waan fiilmi hin dhabaneer. Singilii ta'anii fiilmii ilaaluun ni jirti. Sanuma bichaa sirraa barbaadan. Singilii teettee fiilmiin ati ilaaltu maal inni? Eessa dhaqa jettee fiilmii ilaalta bara? Osoo akka amma kophatti dhuunfaa akkana taa'ee yaadni na dhagamu kana fiilmii gaafa laalee jedhe nafsi barri carqii lafa kaayee fiiguun kiyya noolu bar. Naaf hin yaaddu jechuudha barati. Eessa deemta kaayiroon guddoo? Kaayiroon guddoo. Warri kaayiroo keessaa si jemmira haga ati fiiddu taa'eetuma si ilaalaa iyyuu sin qabu bar. Amma osoo biyya biraa taate gizee ati fiiddu namni si faana fiiga. Kaayiroo keessa taa'anii si ilaalan. Bakkaan ka'e kan akka waan dhufanii taa'aniiti gammadan kaayiroo keessatti. Kaayiroo keessatti gaafa namni du'e jedhee iyyuu alhamdulillah du'e bakki mana isaa yoo Kaayiroo safara kam jiraatta koo? Safara 6. Laala safara 6 miti maal taate ati? Safara 6 manni akkanaa hin jiru. Safara ajaa manni safarri ajaa'aan sun bakkunoo safara gal ili safara ajaa dhageeffadhu icciitiin si hima. Yeroo isaan laayivii seenanii jedhan sareen jalaa wuu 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 jetti foon lukkuu foon lukkuu lafee lukkuu mataa sangaara wallolti. Safara ajaayaadha safara sun. Warri sareen jalaa duttu hundi isaanii safara ajaayaa. Icciitii godhi tana ammoo na ajjeesanii haadhi aqraa icciitii kaayiroo keessaa baasaar jedhan kun akkana na eegan. Arammaadiidhaa mi safara 6 arammaadiidhaan dhaqee achi ture yar maal taate ishee? Kaayiroo moo Ee eessa turte? Arammaadiyoo. Arammaadii walii gala kaa. Fakkeenyaaf Nuuraddiin jira. Gabaa san bira gabama san bira gabaa hin jiru safara arammaadii gabaa. Rabbi jedhi bakka badduu turte yookaan kama gurraachattu yoo aadaa akkamii. Gabaa san keessa turte akkamittiin gurraachatin ati qoyi. Baay'een turre garuu ji'uma 3 moo akkanaa kaaruu keessa kan ture baay'een turre. Faranjii si fuudhuu fedhu jiranii. Yaa lubbuuti afaan jiraannaan keessaa qonna qunnamsiise argameeti. Yaa habiibti tiyya, fayyaa qabdaati? Haqa jiru an jaalala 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 xaxxa'aa jiraachuu barbaada bar, bishaan jaalalaa dhuguu barbaada. Yaa lubbuu tiyya, lakkoofsa kiyya kee, lakkoofsa kan kenna erge yookaan akkasirraa bahee lakkoofsa si erga argameeti. Faranjii takka kaleessa Chaayinaan fuudheetiin Ati saadamii. Araba wayii akkamitti dhabde? Kaayiroo keessa Araba waa darbu aftaan wayii hin jiru. Habiibti tiyya, Masriin sukkaara qabdi, gana isa dhiisanii kabiraa heerumuun hin ta'u. Kana bilaa shanna qaltiin sodaadhe. Haatee fayyaa. Masriin ta'uuti sukkaarri isaanii overiidha. Wallahi sukkaarri isaanii, bismillah, overii. Sukkaarri isaanii hanga biyya kana keessa jiru dhiira biraa laalee jennaan lubbuu tiyyatu na baya. Jiraachuu fedhaa bara maal taate. Dhiira Oromoo seeta akka barbaaddu ol seenattee barbaaddu gadi bahi jettu. Yaa isaa kiyya, lubbuu tiyya kana wallahi akka Oromoo malee. yoo kiisii nama kiisii hin qabne maal goota? Nama kiisii isaaf guutuu maarraa guutu saaka. Ani wallaa kiisii illee hin barbaadu, yaa ibsaa kiyya. Amma qaataa qabeenya laale, qaataa gizee dhiirti nan dawwaltu, mana qabda, kondominiyeemii qabda, oorruu qonnaa qabda, warri keessan sangaa hagam qaba, waan akkas akkasii san gaafadha. Amma dhiise dhiise, jaalala bicha. Amma dhiise. Dura laal, dhiiramee akka makiinaan nama taru kanatti, baraariin nama taru kana dhiiramee kan na taru osoo qabeenyuma iyyaafadhu. Amma dhiise qabeenya. Dhabamne haatuma dargaggeessa meeqa ta'es jiraati, kaayiroo maal taatis? A'uuzubillah, dargaggeessa Kaayiroo osoo hunda isii fidaniitiin akka cabcab godhanii akka bunaa kanatti danfisanii jedha, haga bunni natti urgaa'u natti hin urgooftu. Fayyaa qabdaa yaa ibsaa kiyya? Maal jiraachuun fedhaa baran Kaayiroo tana keessatti. Abbaan manaa Kaayiroodhaa torbee takka booda ni miliqa. Gaaf kaan dhagaa baadhadhee isa soquu hin danda'u, ilmoo dugdarra baadhadhee. Fayyaa qabdaa? Wallaahi. Sanis singleiidha. Dhagaate Kaayirootti gaaf tokko waan ta'e. Fooqii 12ffaa gubbaa galla, beektaa? Innaa ergasii fooqii kana wayitachi gabboo ani liiftiin qulfiin dalagasii malee. Guys, tap tap godhame. Ayyee. Qulfiidhaan dalagaa. Kazaa ergasii qulfii ammoo ijoollee waliin gallutti fuudhee tareen. Amma nati adda jira mana. Kazaa ergasii gabbuu barbaade. Liiftii keessa seenee yoo namni jalaa liiftii waame jedhee liiftii keessa dhaabbataa. Kazaa namni mucattii wayii Jaaffarraa waamte. Liiftii moo? Ee, an keessa jira. Kazaa Jaaffarra dhufee liiftiin Jaaffarra gahe. Intaloon an afaan hin beeku san dhufee. Afaan Faransi, afaan Arabii kana si ajjeesuu naan jedhanuu hin beeku. Ergasii intaloon mucattiin gabbu'ii naan jette. Deemii, an adda deema, ati deemi naan jette. An ammoo gad deemuuf qulfii harkaan hin qabu. Qulfii hafa harkaan akkana jedheen, akkana na da'uu didde. Akkana jedheen, akkana qulfii hin qabu jedheen. Hayyee, yookiin koottu seenii gabbuu naa waliin jedhan, harkaan akkana jedhaan. Kazaa ergasii dhaabannee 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 dhaabattee akkana laaltu dhaadhaa eeyiti. Ergasii duubni intaloon naa seenuu diddeenaan keessaa bu'eef, liiftii keessaa bu'uuf itti deeme. Fiigdee mana seente. Akka waan ani sitti deemaa jiru. Wallaa dhugamaa bar. Arabiin ana waggaa meeqa kaa'e Kuweetiin irraa fuudhee dhufe, biyya kanatti hin hojjetu warri. Azaa ergasii duubni fiigdee mana seente. Ani ergasii akkanatti deemee darajaadhaan bu'ee, miila bu'ee ba'ee tare. Ergasii wayitan deemu safara manaa bira durriyyee yaate, hizbii yaa'e, cakka jedhanii furii Bar gandi hundi yaa'a bar. Cakka jedhanii jiran gurbaa. In dhufe nam. Ijoollee mana marsan, ijoollee waliin galu. Jarri mana jirti, anala jira. Gabbaastan malee jedhanii itti yaara. Zaa ergasii dhufe, an dhufee jedduma dhaabadha yoo quba akka bar waan takka. Marsite. Keessuma bahee taree an jara ummata iyyuu kana. Bar hizbii xiqqaa miti, horii kaata nama 100 gadii miti. Dhugama akkasuma bar. Bahee taree. Isa kana tumuuf namni 10,000 yaa'a gandi hundi. Keessuma bahee taree fooqii ol kore bo ol taree koree wayitan gubbarra bahu, ijoolleen mucattii maaf akkana akkana gootee, mucattiin mucaan na daffaruuf jedhee baqadhee jalaa mana seenee jette, ati akkamitti waan akkasii godhe? Abboon akkasii miti an akkana akkana akkasii miti waan akkanaa jennaan ardha ummanni akkasi kun nu tumuuf gabbu'aa jedhanii as jalatti poolisii waamanii as jala dhaabataa araabi. Amma ree rifadhu. Saanuu iyyuu akkamitti haga ol baatu iyyuu sidii san rabbumarraa mata sii godhe akkam. Nan beeyne jarri nan beeyne jechuun warra achi mucaa fidaa waanan gubbaa jiru se'an an ala jiraa miree waanan ijoollee waliin mana jiru se'an. An dhufee jiru Saanuu duubee rabbumarraa mata sii godhe bara amma wanni akkasii sun iyyuu hin jirtu bar dhabsi jennaan dhab lal jaw jaw kasi biinteef kasi qaleef kasi dhiiteef ka lafa Osoo ati kanaan akkana ija wali haatutti ka duuba kanaan si dhahin argitu biyya kanatti bara waan ajaa'ibaa arge bara muka qixxaan tokko hin jiru kuno ka baadhatanii deeman tokko akkanatti qixxaa biyya kanaa san argitee kuno ka akka carqiitti gizee nyaattu kuno akkana sa'a tokko guutuu adda harkiftu tokko hin jiru. Isa kan akkana baadhatanii si bayanii bar gizee si bayan akkanatti beerillee dhiirrillee dhalanni akkana fiigan kuno. Azaa ergasii koo egaa. Bahee an gubbarra jirra gabbu'aa jedhan abboo. Maal jedhan beektaa? Ijoollee gayyaa saanuu jedhanii mara hin dhiisnu. Abbaan manaan yaa anarraa nuun jedhe aboo. Ol seenanii uffata keenya guurannee borsaa keenya dura kaannee liifti gannu naqanii gannu buusanii wayita nu gabbaanu dargaggeessi kun gurbaa qab qab. Tokko wayita asii dirgim as na gore bakka jiru. Inni gaara deebi'anii moo? Astagfirullah. Niitoorkiin kiyya moo ka isaati? Waaqa. Ejjee. Hai. Maal inni fiqir maqasiin kun maal inni eessaa dhufte siin biyyee haa nyaattu siin jala kana teettee si laaltii bara akkasuma bara dhiira takkaa waliin akki haasa'uun hin jiru maqaa shamarran Oromootiif wallaahi. Kaan itti heerumti kaan hin fudhatti bar dhiiruma takkatti dhiiruma Oromoo takkatti haasa'uun hawwii natti ta'e amma na dhossi naan jetti dhiirri ani itti haasa'u hundi. Eebannee. Wallaahi galgala gaafa ani itti haasa'e irraa ni qaalofti. Maa Wallaahi qaanfatti? baguma jiraatte ati lubbuu kiyya. Ibsaan nyaara naadate bo'oo eesin sirrii. Maal jettu maal jettu? Ibsaan nyaara aadate. Eh? Ibsa ibsishaan nyaara aadatee dhufe. Yaa Rabbi. Nyaara aadatee dhufe hadha siin jetti takka. Dhugaama haadhattee. Kaayiroon teessan ergasii akkasitti rutumtee. Ati sila dhugama na aadattee. Hin aadanne si fakkaate jetee takkana akka isi ta'e. Laa guys hin aadanne namaan booksii wal dha'ee bakka saniin nyaarri keessa gasseene malee. Kunoo ati dawwaduu eegalte eessan natti haasa'a mucaan qalbii takka. Fiqir dubbadhu ati dubbadhu. Tap tap godhaa isin. Ah, Kazaa fikir. Tap tap godhaa isin jedhaan. Bittaa mushkila jedhiin. Kaayiroon teessan akkasin nutumtee. Gorsaa keenna guurannee wallahi yeroo san masgiida san masgiida wayita achi jira beekta safara san mu'aazin nama achi wannoo achi salaachisee nama achi sanii seeraan wal beeyna na beeka wayita jarattiin nu duddee asii nu tumtu an akkana harka na qabee keessaan na harkisee fuunee naan taree masgiida naan seene achumaan jarri tuun illee fiidee tarte achii baanne horaa akkasi nu tumtee. Kaayiroon bar biyya sanatti bar mucaa wayititu maal godhe sitti fakkaate beektaa waliin deemna ijoollee mucaan ijoollee harargeetii waliin deemna osoo waliin deemnu baajaajii fidanii tumaani walumatti namichatu dhufee itti buuse. Jala ka'ee jala ka'ee namicha kana faana fiigee faana fiigee namichi jalaa colsifatee dhaabbatee eege. Asii dhaqee ka'eetiin dhabanaa isaa quca isaa kana duuba jaf itti gadi godhe. Haa isaan jaf godhe ati. Yoo jaf itti gadi godhe fiigaa dhufe amma maal gootee dhufte na dhahee dhufe kaayedhe. Dhabanaa quca isaatti qabdee dhufe. Quca isaatti qabdee dhufte hayaa okay galatoo hin cadhifan. Achi yoo nu akkana gannaan dhofneetiin karaa kana keessa gada seenu wayiiti jira karaa keessa gada seenu hunda nama saddeetiin akkanuma girrisa siin jedhe. Akka dur yeroo biyya keenyatti durba guutanii sanitti. Aniin jedhun bishaanuma ta'e. Mucaa baajaa wannoo keessa gad fuudhanii muka qixxaarra kaanii deeman saniin hidha isaa kana laal jaf goonaan mucaan Dhaqara baajaajii keessaa fiigaa gadi bu'e kun akkana deemaa dhufe duddi isaa akkana ol jedhee miti akkana deemaa dhufe lafarra riq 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 riq. Waan jira. Way waa takka dubbanne isaan isaanirraa hoo bar roorrifni isaan roorrisan bar ummata biyya kanaa jechuun bismillaahi rahmaani rahiim. Wallaahi saree saree uummata akkasii argee hin beeku. Ani maaliifan dhufe jedhaa bar biyya kana dogongora dhufe bar yaa ibsaa kiyya dogongora dhufe bar. Kanaadaan kunoo asuma dildila wayitit jidduu jira dildila san qaxxaamurraan Kanaadaa seentanaan jaanii dhufe malee hagana wayi akkan ulfaattisee. Wallah Kanaadaaf Ameerikaa gaafa UN tti ana malaal akka assaaba kiyya yeroo biyya kana dhufu wallahi assaabuma kiyya gizee biyya kana dhufu isin ibsina. Maal assaabni kiyya akkam beektan anillee akki dhagahetti hin dhufaa UN jalatti ni galmaaya hujii kiyya hagasii haga danda'e ni hojjedha gaafa waggaa tokko already baate biyya kana keessaa naan jedha. Ana horee gaafa waggaa takkatti egaa Ameerikaa seenu maal godhu waggaa tokko Kaayiroo ta'a Kuweetiin ta'a ka jedhuuni Akkanuma na godhe isin hin jedhata gaafa waan san dhagahe irra naan deeme isin jedha. Aabjuun kiyya yaadni kiyya hundi as jira. Amma gizee as dhuf kunoo sariin lafee lukkuu harkiftu laakkaa ganama galgala gabbahee gubbaa kanaan taa'e. Haadha baate. Nama akkas siin jedhe sanii waliis ta'e duuba tam achi jira. Jaarmanii seeneen. Jarmanii seeniyaa. Eenyu liga Jarmanii? Ana maqasiin jedhu dhaga'i. Mala wayinaa dhayi. Kanaan adeemtanii Jarmanii biraa deeme. Kaayiroo Kaayiroo kottuuti. Kaayiroo kottuuti. Sirna gaa'ilaa jaarsaa jaartiidha. Walirraa wanna gaaf kan jaartitee jettee achi na fudhatta gaafa gara Faransaayii waliin jiraanna. Hin dhufa abshir si yaachisin. Hin dhufa bannee dhufa Kaayiroo.